Duruusul muhimmaarraa barnoonni 12ffaa shuruuxul wuduu, ulaagaalee wudu'aati. Abbaan kitaaba kanaa ka silaa wudu'a dura buusuu qabu salaata dura buuseetti boodarra wudu'a nu barsiise. Hundaafuu rakkoon qabu numa taati. Isliminnaan ulaagaa qabdi kasiimi. Salaannis ulaagaa qaba. Akkasuma wuduunilleen ulaagaa qaba. Ulaagaa wudu'aa meeqa? Shuruuxul wuduu'i wahiya 10. Ulaagaalee wudu'aa 10. Waa kurnan kanarraa takka jiraachuu baannaan wuduuni kee hin jiru. Wuduuni jiraachuu baannaan salaanni kee hin jiru. Waliidha ammaas. Wudu'a bareechanii waddaachuun salaata bareechuudha. Wudu'a balleessuun salaata balleessuudha. Waliidhaadha wanni kun. Takkaffaan al-islaamu isliminnaa qabaatuudha. Mee isliminnaa tana laalaa, ibaadaa hundaaf shartiidha isin. Ibaadaa dalaguu deemtu hunda yoo isliminnaa hin qabaanne naguma dalayte malee hin qeebalamtu jechuudha. Wuduun illeen ibaadaa irraa waan ta'eef takkaffaan islaminaadha. Namni kaafiraa tokko yoo waddaate wuduun isaa san hin jiru jechuudha. Wal aqlu, lammaffaan aqlii qabaatuudha. Maraataan tokko yoo waddaate wuduun isaa san hin jiru jechuudha. Maaliif hin jirre? Li'annahu laa niyyata lahu. Niyyaan qabu. Haa, maraataan niyyaa ni qaba? Hin qabu jechuudha. Ka sadaffaa wattamyiizuu, waa addaan baafatu. Waa addaan baasuu, akkuma dhiyoo tana dubbanne, wanni kun gaangee, kuni farda, kuni harree, kuni baajaajii, kun makiinaa guddaa, kuni namni kun dhiiraa, kun dhalaa adda beeynaan tamyiiza jechuudha. Waa adda baafate amma kun. Wanni kun wudu'a ni cabsaa hin cabsuu adda baree jira, niyyaallee ni qaba jechuudha. Diliin ittiin qabamtu malee ajriin ni qabamtiif jechuudha nama akkasii. Amma 7rraa kaasee ganaa ijoollee yoo adda baafattee jiraatte ibaadaan isiin dalaydu ni qabamaaf, garuu diliin isiin dalaydu hanga isiin ballaqtutti ittiin qabamu. Amata 15 jennee hin cufnu beekaa hanga isiin ballaqtutti. Ballaqiinsi isiidhaa kun waa meeqaan ta'a? Yoo dhiiga maali, yoo dubartii taatee dhiiga hidii agartee ballaqte numa jedhama. Dhiira taheettis dubartiis ta'e yoo manaamaan waa arganis ballaqe numa jedhama namni sun. Yoo inni fi rifeensi naannoo qaama saalaatti magarees ballaqe numa jedhama. Dhiira yoo sagaleen furdattees ballaqe numa jedhama jechuudha. Yeroo san itti qabamuu eegalti diliin jechuudha. Tokko tokko jira ka oduun ballaqina aalima guddaa. Mucuma xiqqashaadha. Mucuma amma 9 10 kanaatiitu hadiisa Bukaarii Muslim hunda dhugee, fiqii kan dhugee, sheekh. Aalima guddaa akkan diloomnes ni beeka. Diliin qabnu nurraa dhiisaa jiru badii dalagaa amma kan akkamiin laatan isin. Sheekha aalima guddaa barru, wanni kun haraamii kun halaalii likkii adda beeka. Akkam goota? Dalaga itti qabamee itti hin qabu. Hanga ammata 15 gahuutti itti gaafatamni isaa hin jala jira. Isa qabamu baatullee eenyu qabamtire diliin sana? Haadhaa fi abbaa isaati. Namni haadhaa fi abbaa kiyyaa dilaawaa beeku hin dalagu jechuudha nuti. Egalee aalima dhugaasa yoo ta'e, yoo likkii hadiisaa fi quraana beeke, ayyoon dilaawuu baadhellee haadhaa fi abbaa kiyyaan dileessaa miti jaa, sababa haadhaa fi abbaa isaa dilii irraa fagaataa jechuudha. Galee isin yoo dhuguma saniin kitaaba beeke ifiifillee diliin natti hin qabamtu yoo beeke, har'a sababa kiyyaan haadhaa fi abbaa kiyya qabamtii waan beekuuf hin dalagu jechuudha. Yoo akkasii jiraate, akkasii jechuun ansilaan dilaawuu dhiisuu nurraa jee dalagu yoo jiraate hin beeku jechuudha. Hin galleefuma barate hin jaamu. Yoo dhugaan barate haadhaa fi abbaa isaa dileessuu hin barbaadu jechuudha. Kanaafuu ijoolleen xixiqqishoon yoo ifii dilaa'uu baattellee sababa isiin badii dalaguutiin haadhaa fi abbaatu itti gaafatama jechuudha. Akkas. Namni haadhaa fi abbaa ifii dileessuu fedhu, ibidda naquu fedhu ni jira? Hin jiru. Afraffaa wanniyyaa, niyyachuudha. Uduu gisee waddaachuu deemtu niyyachuu qabdu. Yoo niyyachuu baatte uduun hin jiru. Shanaffaan wastishaabuu hukmihaa, hukmii isiitti saahiboomuudha. Bi'an laa yanwiya qaxaahaa, isii muruu niyyachuu dhabuudhaan, hattaa tatimma xahaaratuhu, hanga xahaaraan isaa guutamtutti. Kana jechuun wudu'a jalqabarraa kaastee hanga dhumaatti adda muruu dhabuu jechuudha. Hukmii isaa eegalteen jalqabarraa hanga fixxutti adda muruu dhabuu jechuudha. Adda muruu wanni jedhamu wuduuni wal jalaa goggoynaan adda murame jedhamaa jedhan. Wal jalaa goggoynaan. Ati gabaabdumatti daqiiqaa muraasa keessatti waddaattee fixuu qabda. Odoo fuularraa bishaan dhabdhab jedhu miila dhiitee irraa ba'uu qabda jechuudha. Eegalama garuu oduma waddaachuu jirtuu yoonii fi yeroo garii oowwii faan hammaates jalaa goggoysee homaa miti, sanii miti. Miila. Dhiifattee hanga miilaa waddaattee masjida manarraa kaatee masjida dhufuu hin dandeessu jechuudha dubbiin amma. Isini galee fuula dhiqattee harkallee dhiqattee miila masjidatti dhiqadhaa qooyyettee deemuu hin dandeessu. Hanga takka bakka takka waddaattee bakka biraa dhayitee waddaachuu hin dandeessu. Maal godhuu qabdare? Bakkuma eegalte sani fixxee deemuu qabdaa jechuudha du'a kana. Wastisaama hukumaa jechuun akkasi. Adillaatti jira kanas. Kajaaffaa wanqixaa'u muujibin muujibil wudu. Wanni wudu'a dirqama namarra godhu namarraa dhaabbachuudha. Wanni wudu'a dirqama namarra godhu namarraa dhaabbachuu. Fakkeenyaaf odoonii fi fincaan sirraa yaa'u jiranii wudu'an godhattu. Fincaan san hanga sirraa dhaabbatutti. Odoo ruufuun namarraa deemu jirtuttis hin godhatan, akkasuma odoo dhiigni deemu jiruutis wudu'an godhatan yoo dhiiga ustaadaa ta'e malee. Dhiiga ustaadaadhaa sun waan hin dhaabbanneef uzriidha keessaa baafame. Akkasuma nama tokko haa rakkoo fincaanii qabu. Rakkoo fincaanii ni beektanii fincaan irraan dhaabbatu, yeroo dheeraaf ol dhaabbatee irraa yaa'a. Uzriidha kunis firraa akkuma jiru sanitti akka fincaan sun yaa'ee huccuu isaatii fi masjida afaan balleessine godheetuma ibaadaa isaatti oofa malee fincaanii jira jeen dhiisu jechuudha. Torbaffaan wastinjaa'uun bishaaniin istanjaa godhu. Bishaaniin istanjaa godhu. Yoo bishaan dhabdee aw istijmaaruun takkaa'uu dhagaan istanjaa godhuudha. Qablahu bishaaniin duratti. Bishaaniin duratti dhagaadhaan firraa hayxee san boodarra bishaaniin istanjaa godhu jechuudha. Dhagaa istijmaara gooteeni boodarra bishaaniin firraa dhiquu. Ka istanjaan goote bishaanumaa beeki. Dhagaa bakka kana maaltu fide? Takkaawuu soofti. Amma istijmaara jechuun beekaa dhagaa qofaami. Sooftiin jala galti, waraqaan jala galti, carqiin jala galti. Mukni wannummaan silaa waa namarraa rigaa hundi istijmaara jala gala. Istijmaara numa jedhanii. Istijmaara maaltu fide? Istijmaara kana fakkeenyaaf akka tasaa yoonii fi najisa sirra jiru san mubaasharaa harkaan kallattiin tuquu yoo si ulfaate. Ni galaam dubbiin kun. Harkaan kallattiin tuquu yoo si ulfaate, waan akka sooftiitiin dura bakka saniif irraa hayxee achi booda yoo bishaan hin dhiite homaa rakkoo hin qabu jechuudha. Amma warri gariin ni didan beektaa, bishaanii fi dhagaa wal qabuun bidaadha jedhanii. Wal qabuun kan bidaadha gaafa waan kana ibaadan niyyetti. Lameeni tuuni akkana malee sanyaan hin ta'u gaafa jette bidaadha malee, bishaan qofaan sanyaa godhuu deemta. Akkuma qaama keetirra yoo fakkeenyaaf sagaraa wayii huccuu ta'e tuuxee jiraatte, takkaa harka kee bakka wayii tuuxee jiraatte, harkaan bishaan itti naqxee harkaan waan san tuuxee dhiquun si ulfaatee mukaan dura firraa irraa dhiite, huccuu sanirraa qaama keetirra jira beekanni sun dura mukaan firraa irraa dhiitee irraa oftee san booda yoo dhiite rakkoo qaba. Kunilleen akkasuma jedhanii. Eegale amma kunilleen akkasuma wasa kaduraa kana carqii takkaa'uu sooftiidhaan firraa riiduu kana maal niyyetta? Wasa kuma san bakka sanii oofuu niyyetta malee istanjaa miti. Istanjaa maaliin gootaree eegus bishaani san baanaa jechuudha abbaan kitaabaa kun. Kuni homaa rakkoo hin qabu jechuudha, akka amma abbaan kitaabaa hime kanatti homaa rakkoo hin qabu. Akkas jettee sooftii fi dhagaa fi kana fiddee sagaraa masjiidaan balleessin malee. Egalee amma bishaanuu gahaadha. Sagaraa masjiidaa fiddee itti guuttee booda giseenii fi baasan ni ulfaatti. Tabiya tanaa wayii baasan ilmaa yaatiin ichumaan kutte. Tunillee karaa cufa haa. Karaa cufatti. Saddeettaffaan waxuhuuriyyatu maa'iin bishaan xahaara ta'uudha. Beekaa waan asirra jiru kana duraanuu qaraatanii waan irraa haasa'amu kana dhaggeeffadhaa qaceelloon malee. Xiyyeeffannaan amma labzii asirraa galaan tana nama uffatee yaa'u jiraame waan cinatti dubbatamu kana wanni bal'aan jechuudha. Waxuhuuriyyatu maa'iin jechuun bishaan xahaara ta'uudha. Bishaan bakka meeqa qoodama? Bakka sadii qoonnee: bishaan xahaara, bishaan xaahirii fi bishaan xahuurii fi xaahirii fi najisa. Bishaan tokko kan mataa isaatiif illee xahaara, waan biraatis xahaarsuu danda'u, tokko ammoo ifii xahaara, waan biraa xahaarsuu hin danda'u. Tokko immoo najisuma, bakka sadeen kanatti adda ba'e. Sanirraa bishaan yoo xahaara hin taane ittiin waddaachuun hin ta'u jechuudha. Wa ibaahatuhu bishaan halaal ta'uudha, ammas bishaan halaal ta'uudha. Bishaan ati ittiin waddaattu kun bishaan ittiin waddaachuun halaalii ta'uudha. Bishaan ittiin waddaachuun halaalii yeroo jiru akkami? Bishaan xahaara ta'eetuma kan ittiin waddaachuun halaal hin ta'in jira. Masalan kanuma amma dubbanne kan ifii xahaara waan biraa xahaarsuu hin dandeenye sana. Bishaan xahaara ta'uudha jenneetuma yoo dhiisne, ka xahaara ta'e itti waddaachuun hin dandeenye jira mire. San keessaa baasuu fi wa ibaahatuhu ji'ee fide malee. Akka ulamaa'iin gariin bakka kanatti asii wayi ba'aa kana fuudhanii bishaan namaa hatuu dhabuu fa'aa achi geessu isaanii hin deemu inni maasitti. Dubbiin asii kun saniif himi ka dhufe. Bishaanuma xahaaraa ta'ee katti waddaachuun halaal hin tahiniiti jira. Dubbii kana keessa gallaa laalikitti isin galee namaan galu wa ibaahatuu kana hedduu nama aalimman hedduun fudhanii maa irra geessanii wa ibaahatuu bishaan halaal ta'uudha, bishaan halaal bishaan haraam kam jettee yoo gaafatte bishaan namaa hatanii itti waddaachuu qasbii godhanii maal maal kunillee oduma jala seenuu kanaaf immoo niyyaan isaa asitti wanni dhufeef. Bishaan halaal ta'uudha jechuun bishaan xahaaraa ta'eetuma bishaan ittiin waddaachuun halaalii ta'uudha. Xahaaraas ta'uu qaba, xahaara ta'ee kan ittiin waddaachuun halaaliitillee ta'uu qaba jechuudha. Bishaan xahaara ta'ee kan ittiin waddaachuun halaal hin tahinii kan akkamiiti? Kan mataa isaatiif xahaara, kan waan biraa xahaarsuu hin dandeenye san. Masalan shaayii. Shaayii fudhadhu gaamma. Shaayii dabalatee itti dhangala'oon silaa ilmi namaa dhuguu fi itti fayyadamuu ta'a kun hundi xahaara mataa isaatiif akkasiin faantaa, kookaa, maarree itti as gurgaati. Isparaayitii kun hundinuu mataa isaaniitiif maali? Itti waddaachuun ni ta'a. Hin ta'u jechuudha. Akkanaa kanatti akkas baan hojjaa bira kooti kana nu gale amma. Saglaffaan wa izaalatu maa yamna'u wa izaalatu deemsisuudha maa yamna'u waan dhoorku wusuulahu bishaan gahuu ilal basharati gara qaamaa waan bishaan akka qaaman geenye dhoorku ofirraa oofuu qabda jechuudha. Ni waddaadha jettee odoo harka kee kana irratti faashaan maxxanee jiruu hamadaa jalaa hin qabne harakkoo takka hin qabne. Takkaawuu waan akka ijoolleen pilaastara wayiitiin fi maxxansituu fi maxxansitee takkaa qalama furdaa qaama keetii fi bishaan adda dhorku odoo qaama keetirra jiruu waddaachuun hin ta'u jechuudha. Waan qaama keetii fi bishaan adda dhorku irraa deemsisuu qabda. Fakkeenyaaf dubartiin hinnaa godhatti. Hinnaan isiin godhattu sani yoo kanuma halluu harkaa qofa jijjiiru ta'e bishaanii fi qaama isii adda hin dhorkine ta'e homaa hin qabu. Hinnaa furdaa akka qalama mana dibanii kana tahee aranjii jedhanii waan dur baadiyya ijoolleedhaaf qeensa diban takka fa'a. Gabaabdumatti ammoo wanni suni gisee goggooyde harkaa yoo kara goote gubbaarraa kaati. Bishaanii fi qaama adda dhorkite amma sun beekamtu. Waan akkasiisa yoo ta'e odoo wanni sun qaamarra jirtu wuduun ni jaamu hin jiru jechuudha. Firraa maaliif qaamni kee hin tuune kaa bishaan. Bishaan qaama kee hin tuune, bishaan qaama kee tuquu qaba. Odoo qaamni kee fayyaa qabu waa gubbaa jiraachuun hin barbaachisu jechuudha. Kurnaffaan wadukuul waqti salaa yeroon salaataa seenuudha fi haqqi man hadathuhu daa'imun haqa nama wudu'a cabsuun isaa walitti dhaabbataa ta'e irratti. Nama tokko tokko haa wudu'a cabsuun isaa haa jechuun wanni wudu'a cabsaa kun irraan dhaabbannee jira. Dubartii ustaadaa qabdu nama dhibee fincaanii qabu jala gala bakka kana jechuudha. Sila sulbawlii jedhanii nama fincaansaa numa yaa'u jira. Numa yaa'u seetuma akkanumatti daangaan qabuun dhaabbatu numa yaa'a. Tubboon isaa qabuu hin dandeessu. Maal godha namni sun? Hanga yeroon salaataa seentu eeggateetuma yeroo yeroon salaataa seente sana ol ka'ee waddaatee oduma yaa'u jiru wanni kun. San booda irra akka wanni kun yaa'ee huccuu jalaan tuyna qofa ofirraa shagee oduma inni yaa'u salaata jechuudha. Dubartiin dhiiga ustaadaa qabdus dhiigni dubartii dhufu meeqa inni? Sadii dhiiga hiidiitii fi ustaadaa dhiiga da'umsaati. Dhiigni da'umsaatii fi hiidii yeroo qabaanii dhumu. Dhiigni ustaadaa kun yeroo garii guyyaa 15 guyyaa ka guyyaa 20 wayi ka guyyaa baatii 2 fa'aa ol jala irraa deemu jira. Dhukkuba wanni beektaa? Hedduu wanni yeroo ammaa kanatti isa babal'ise immoo lilmee dubartiin godhattu kana garta lilmee akka ilmoon itti dhufneef godhattu kana sababaan baay'inaan wanni lilmee fi kiniin fayyadamuu kana kanaatiif hedduu uummata turaaf godhu jira. Akka malee irraa dhiiga isaanii tartiiba jalaa balleesseeti torbee 2 lamaffaa katti dhufuu jira baatii 2 faa ol jala irraa yoo jira dhiignummaan dhiigaa kun jechuudha. Isaan addan beekanii heeyti jedhaniituma ibaadaa dhiisanii tattaan dila kana. Ta baatii takka guutuu ibaadaa dhiisuu jira. Ta baatii 2 mee heeydiin baatii 2 nama dhuftee siif. Heeydiin yoo kan fagaatte guyyaa 8 biran kutu. Guyyaa 6 7 irra hedduun heeydiidha. Sanii ala hin jiru. Kana isaan heeydiidha jedhanii guyyaa 21 guyyaa 22 fa'aa akkas ture. Kana ammoo ilmeetu hundarra sababa ta'a ilmee malee dhiiticha sheexaanaattis ta'uu mala dhibee biraarraayis ta'uu mala walumaa gala ni wallaanama ammas. Waan dawaa qabaati. الدرس الثالث عشر برنامج 13ffaa فروض الوضوء dirqamawwan wudu'aati. Dirqamawwan wudu'aa jechuun qaama namaa kanarraa bakka isiin dhiquun dirqamaatii tas jalaan ramadama. Waa lama malee waa afur qaama laallata qaama kee kana jechuudha. Qaama keenya kanarraa humnoota dhiquun dirqama. Eessa waddaannaa jechuun eessa waddaannaa baruu deemna ammas jalatti jechuudha. Darsi tana jala maal barannaa? Eessa waddaanna qaamarraa bakka kan san laalla jechuudha. Wahiya sittaa, dirqamawwan wudu'aa kun jaha. Takkaffaan ghaslul wajhi, fuula dhiquudha. Fuula dhiquu yeroo jaan, wa minhu almadmadatu wal istinshaaq, afaan lulluuqqachuunii fi funyaan ol nannaquun kun fuuluma dhiqachuu kana jala gala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessa yeroo dubbate fuula numa jee malee funyaan ol nannaqaa, afaan lulluuqqadhaan jenne. Maaliif? Jarri kun ifiifuu fuularra waan jiraniifi jechuudha. Fuulumaan if gahe. Lammaffaan wagaslul yadayni, harka lamaan dhiquudha, ma'al mirfaqayn, hanga ciqilee lamaaniiti. Ciqilee lamaanii wajjin jechuudha. Ciqileen tun keessa gad seenuu qabdi. Yeroo waddaattu asii gad qofa osoo hin ta'in ciqilee illee keessa gad naquu qabda jechuudha. Galee amma ciqilee lamaanii wajjin. Sadaffaan wamasxu jamii'a ra's, mataa guututti haquudha. Wa minhu, matuma haquu kanarraa lakkaawama, al-udhunaani, gurra lamaan irraa haquulleen jedhe. Gurra isarra jira, mataarra waan jiruuf innis ammas hukumuma mataa qaba. Mataan ni dhiqani. Mee silaa Rabbiin salaata hunda keessa mataa dhiqaa jee xiqqoo mashaqqaan ta'u irruma haqaadha. Gurraas irruma haqan jechuudha. Afraffaa wa ghaslu rijlayni, miila lamaan dhiquudha, ma'al ka'bayni, koomee lamaanii wajjin. Koomee. Koomee namni hin beekne ni jira? Kiyyoo janiin. Kiyyoo lamaan. Koomee lamaan. Shanaffaan wattartiibu, wudu'a kana yeroo waddaattu tartiibaa wal jala oofuudha. Tartiibaa wal jala oofuu jechuun akkam? Funyaan irraa eegaltee afaan lulluqqattee, funyaan, fuula, irree dhiqattee, san booda mataarra hiixee miila dabaruu tartiiba jechuun kana ba'a. Miila dhiqattee fuulatti ol deebi'uun hin ta'u jechuudha. Tartiibaan oofuu qabda. Jahaffaan fi karraadhumaa wal muwaalaatu, wal jala oofuudha. Wal jala oofuu jechuun karaa ifu dubbanne san adda muruu dhabuu jechuudha. Wudu'achuu eegaltee hanga inni dhumutti wal jala oofu. Kunis dirqama. Abbaan kitaabaa maal jee beektaa? Wayustahabbu tikraar ghaslil wajh. Wayustahabbu, ni jaalatama. Takraaru ghaslil wajhi, fuula dhiquu deddeebisuun, wal yadayni, harkallee dhiquu, harka lamaanillee dhiquu deddeebisuun, wal rijlayni, miila lamaan dhiquu deddeebisuullee, talaata marraatiin, hogguu sadi ni jaalata, sunnaadha jechuudha. Fuula hogguu sadi dhiquun sunnaa. Harkaas hogguu sadi dhiquun sunnaa. Miila lamaanis hogguu sadi dhiquun maali? Sunnaadha. Sadi sadi godhuun sunnaadha. وهكذا المضمضة والاستنشاق. Afaan lulluuqqachuu fi funyaan ol nannaquullee akkasuma. Hogguu sadi sadi godhuun maali? Sunnaadha. والفرض من ذلك مرة واحدة. Waajibni kanarraa hogguma takka jee. Funyaanis hoggu takka ol naqu, lulluuqiillee hogguma takka lulluuqqachuu, fuulallee hoggu takka, harkallee hoggu takka, miilallee hoggu takka dhiquutu waajiba malee hoggu takka waajiba. Sadi godhuun maali? Sunnaadha jee. أما مسح الرأس، ammoo mataarra haquun, فلا يستحب تكراره، irra deddeebisuun hin barbaachisuu jee. Isin galee mataa hogguma takka hiixa malee irra deddeebisuun hin barbaachisu. كما دلت على ذلك الأحاديث الصحيحة. Akkuma hadiisni sahiihni irra qajeelchitee jirtuti. Hadiisni sahiihni maal irra qajeelchite? Mataa hogguma takka irraa haqan malee hogguu lama, hogguu sadi godhuun hin jiru jechuudha. Hadiisa keessa. Hadiisni tokko numa jiraati, laaffisanii bira kutan saniif akkana jedha. Amma isa biratti hadiisni san laafa. Ulamaan gariin aadaa godhachuutu hin taane malee yeroo takka takka yoo sadi goote illee umaatii miti. Hadiisni tasliisaa ni jira. Maal jennee haasaneeti masaalaan fiqiyyaadha. Takkuma godhuutu irra bareeda. Ergamaa Rabbiitirraa baay'inaan hadiisni sabate kamii? Ogu takka mataarraa haqu. Mataa takkumarraa haqaa, qaama kaan ammoo sadi sadi godhuutu sunnaadha jechuudha. Kaanumaa beeki gaa, takkaan waajiba malee kaan sunnuma. Ayyee, asirratti haa dhaabnu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.